tola nurraa eeydu. Wana balla ma brava. Nana ya jawar ko nana. Ani dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha gammachuun guyyaa har'aa waanan jedhee ibsadhu sin qabu gaddas nan qaba akkuma kanallee gammachuu hedduu qaba jechuudha hayyoonni keenya akkatti ridhaa meeqa keessaa rakkina meeqa keessaa akkatti nu ba'uun isaanii fayyaa ba'uun isaanii anaaf gammachuu guddaadha sanarra dabalatee immoo jechuudha uummanni keenya yeroo akkatti jechuudha hayyoota keenya simatee gammachuudhaan machaa'uu arguu caalaa wanti na gammachiisu hin jiru jechuudha gaddi onnee nu cabsu yookiis immoo yeroo hundumaa nu keessaa immoo yaadatamaa keenya yeroo hundumaa isa jiraatu fooniin du'ee garuu nu keessa seenaan isaa kan jiraatu hacee dhabuu keenyadha jechuudha poostii Jawaar Mahammad yeroo jalqabaadhaaf yookiis immoo hayyuun keenya adda duree waan hundumaa keenya inni ta'e gaafa poostii dhumaa inni poostate yookiis immoo feesbuuk irratti poostii godhee tan ija keenya yookiis immoo qaroo keenya jaamsanii jedhe har'a qaroo keenyas keessaa dhabuu keenya malee wanti nu gaddisu hin jiru hayyoonni keenya gaafa akka kanatti jechuudha nuuf kababanii akkasitti nuuf galan hedduu gammadee jechuudha baga gammadan jiru jechuudha namni gammachuu kana gammadu yookiis immoo hin gammanne jira jedhee yaadu jechuudha hundumtuu akka gammadeedha kan mul'ataa jirus jechuudha halkan kana uummanni keenya immoo akkatti dammaqee simachuunsa anaan hedduu na gammachiisee jira jechuudha baga nuuf ba'anii hayyoonni keenya ijji keenya qaroo keenya tokko nu jaamsanis qaroon keenya tokko kunoo nuuf gadhiifamanii jiru jechuudha warroonni jajjaboonni keenya hedduu gammadeera isinillee baga gammaddan isiniin jira dhugaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo Oromoon gammachuu keessa akkana jirti jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa akkasumas illee ilmaa Oromoo martinuu guyyaa gammachuu abii isaa galatoma haa jiraatu ninis abii isaa galatoma ummaatii haa galatome abbichuun isaa jiraatu ilma abbaa gadaa ijoolleen YouTube NY mana subscribe gora injani jine wain jin YouTube YN euro subscribe gora jira jira bullon be jira devine jira talanu Jawaru dafu isini be jira abichu amamba ne garu be jira wallahi haramana dem jira wallahi be jira no refuli bi jira ora bu jira ne manisa wallahi lazi yoo qasti bareeda beejira akka sigaa kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa baga gammaddan baga gammadne gammachuun irraa kun jecheetiin ibsannu hin qabnu alhamdulillah yaa rabbi khaabalillah akkasuma waliin nu raabi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nu haa godhu akkas biyya teenya rabbi nagaa nu haa godhu amma booda biyya guddattu malee biyyatti waliin rabbi nu godhu namni hunduu yaada ifiitti ibsatu rabbi nu haa godhu digalla akka sigaa kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa ganaa sin jemu garam Ichisne jirra gaama booda ganama من الله بلنا واك مالتو يرتي تبي قمتشو ماله أكم
Mate. Leave it. Leave now. Nama promotion fi akkana na daawwachu jira. Okay, maal fidda gaami maam. Ay gammachuu guddaa. Wallahi kun akka bilisummaa haaraatti na dhagaame galatoomaa. Baga gammade saa miti. Walumaan. Inshallah. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya baga gammadan sagaleen cuqamtee jirti. Inshallah boru karaa Finfinnee deemuu keenya noolu. Akkasii gaa. Baga gammadan baga gammannee waliin jenna. Akkasii. Hundi keessanuu baga jiraatan. Baga gammannee. Kabajamtoota hordoftoota keenya baga gammannee baga gammadan. Urkeetiin dhufee qeerroon tureedha akkana dhiichisu jirti. Saniifuu rabbiin biyyaas biyya nagaa rabbiin waa godhu. Amma booda biyyatti wal jaalatan biyyatti wal kabajan malee biyyatti wal doorsisan rabbiin nuuf hin godhanii. Baga jiraatan baga jiraannee isin jenna. Warreen du'aa gootanii fi warreen akkasumatti illee uummata Oromootiif sagalee taatan yookaan immoo hayyoota Oromootiif sagalee taatan galatoomaa isin jenna. Egaa akkasumatti illee jiraatan isaan hundinuu kabajamtoota hordoftoota keenya itti fufa saniifuu dhiichisaas xiqqeessuu qabna booda inshallah bakka hangana dhiichisne ichi booda gana fuullee biraati akkasiin isin hundinuu baga gammadan baga gammanne inshallah waan jiru kan hunda isin beeksifna horaa bulaa deebana akkasii gaa hurkaan jiranii hedduu waan daddabee jiruuf jecha sagaleen tiyyaa hunda ijjiiramtee jirti. Akkasii gaa sagaleen tiyyaa hedduu waan jijjiiramtee jirtuuf jecha galatoomaa warreen sheer gootaniif kun hundinuu horaa bulaa ilmaan Oromoo addunyaa marara jirtan hundinuu hundi keessanuu baga gammadan baga gammanneen isin jaa hundaafuu inshallah adawwiin teenya cilee bishaan buutee haa taatu Oromoon haa dagaagdu Oromiyaan haa leelistu walabummaa rabbi nu haa agarsiisu akkasii galatoomaa horaa bulaa galatoomaan isin jaa akkasii gaa baga gammadan waan hin dubbadhu beeku warraan tana isin hundinuu baga gammadan inshallah nageetti naa bulaa. Yaa Waaqayyo abbaa keenya gooftaa keenya mootii keenya waaqa bara baraan jiraattu waaqa dur turtee ammas jirtu darbitees bara baraan jiraattu galanni waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u waan nu goote hundumaatiif galanni siif haa ta'u. Kuno jawwee Yono akkanatti maan ta'u haa. Karabana. Maanu mindaan kasakas. Wada gibi mindaan kabu. Bagoon isa mindaan kaba. Kun jawwee dha. Kuno. Yisamala. Nimbalu shaba. Andes. Jawween kunooti. Jawwee kiyya jawwee bulloon kunooti. Taamirat. Isiga kabat argu. Jawwee. Kunooti jawweeni bareedaan burtukaan asheeta mandariinni. Kunuuf jawween kunooti as keessa jira karaa kana bana insa socho'in amartinu achuma dhaabbadhaa boggaale hidi suufan andi tinish yaazargu jawween kunooti karaa kana bana kafat argus diga በቃ እሺ
Waraabu fillee na rifatina. Fillee bana. Bana achillee. Wayya ande. Bane bane. Ho ho. Pura jamasan. Sama jaman kejerat. Kamera ke situ Pak. Dan. Kamera bandera. Awalan nakabdaga. Utale yeron bitu.